Jiraattonni magaalaa Adaamaa tokko tokko maqaa misoomatiin namoonni garaagaraa nagahee malee maallaqa nurraa funaanaa jiru jechuun komatan. Yeroo tokko tokko immoo nagahee dhimma tokkoof maxxanfameen dhimma biraatiif maallaqa nu gaafatu jedhan. Misooma qofaaf otoo hin ta'in eebba gamootiifis maallaqa fidaa warri nuun jedhanis jiru jechuun komatan jiraattonni kunniin. Ufanii ufanii birrii fidaa, birriin kun kan maaliif, kan eebbaa nuun jedhan. Kan eebbaa immoo akkamitti barbaadan, taazzanii dhufne, fiqaadaan dhufne jedhanii nu rakkisan. Asiin immoo waraqata hin qabanii, dhufnee dhufnee bakka hin kenninaaf. Dheengadduma dhiyoo kana waan indaanqoodhaan binnu, indaanqoo lama lama 600, indaanqoon tokko 300 jechaa turan. Indaanqoon eenyuuf bittuu jedheen jennaan, hiyyeessaaf jedhan. Nuti eenyuree hiyyeessa irraa fuutaniiti hiyyeessaaf bittuu hin jedheeni, nagayees hin qabanii, waan akkasii akkasii jira. Nuti yoo kaffaluu dinne tajaajila hin argannu isaanirraa. Fakkeenyaaf, dhiyoo kana waan hin qabu isinitti fakkaataa, hin qabu beeyin jedheen. Nuti dhiyoo kana sin deeggarreet sin tajaajilleedha indee, isaa fi kana maaltu walitti fidee, inni bee dirqamaa hin jedheeni. Waa'ee kana kanaafaan nama sodaachisu, kanaaf jedhee namni hin sodaataa, waan gaafatame kenna. Ijoollee lamaan tokkotu dhufee barrii rukute jechuudha. Barrii saalaa. Rukutanii gaafan bahu, televezyiinii gibira gabbarteertaa jedhan. Maali, nanuun beekuun dhageenye, kaffallesin jedheen. Gaafa tokko deemiti riippoortii godhii gabbarii, dafinoo taanu immoo dhufanii manarraa manatti asasaa godhu waan ta'eef, dafii deemii riippoortii godhii nan jette. Warra ollaatti hin kenne jechuudha. Asitti sin fuudhu jechuudha, gahee birrii 600 jechuudha. Achiitii gaafa jarri naa kaffalan, maqaa koo itti kennanii, waraqata kennan sanas itti kennanii jechuudha. Risiitii tokko maleedha kan irraa fuudhanii jechuudha birrii sana. Achii hin eegne, hin eegne, amma yoonaan dhufne kaa. Daawwattoota keenya, komii jiraattotaa dhageenyee walitti deebineerra. Komiin jiraattotaa kun ija seeraatiin akkamitti ilaalama? Ogeessa seeraa gaafanna. Jiraattonni magaalaa Adaamaa tokko tokko namoonni nagahee malee maallaqa nurraa guuran jiru jedhanii komachaatii jiru. Nagahee malee maallaqa namarraa guuruun ni danda'ama? Sochiin maallaqaan wal qabatu kamiyyuu, sadarkaa kamittuu, nagahee seera qabeessan, nagahee seera qabeessa yoo jennu, nagahee abbaan taayitaa yookiin qaamni aangoo qabu tokko ofitti fudhatee, itti amanee, mana maxxansaa seera qabeessan ayyama qabuuf xalayaan barraa'e, ulaagaa sochii maallaqaa hunda guuttateen erga maxxane booda, ammas qaama maallaqa sana akka sassaabuuf seeraan aangeffame, aangoon seeraa kennameef, fakkeenyaaf kan gibiraa haa ta'u, gosoonni gibiraatu hedduudha. Gibirri lafa baadiyyaa jira. Gibirri mana jira, manaa jira, kan magaalaadha. Kan daldalaa jira. Hedduudha jechuudha gosti isaanii. Isaan kun hunduu garuu kan sassaabamuu qabanu nagahee seera qabeessa dhimma sanaaf maxxanfame qofaan ta'uu qaba jechuudha. Namni isa sassaabulleen nama karaa seera qabeessaan qaama aangoon kennameefin aangoo kana akka sassaabu kennameef ta'uu qaba jechuudha walumaa galatti. Nagahee mata duree tokkoon maxxane mata duree biraatiif maallaqa ittiin funaanuun ni danda'amaa? Hin danda'amu yoo ta'e, nagahee malee funaanuunis hin danda'amu yoo ta'e, namoota kana raawwatan seerri waan ittiin adabu qabaa? Dhimmi tokkoof nagaheen maxxanfame dhimmuma saniif kan oolu ta'a. Dhimma saniin ala bahee dhimma biraatiif kan oolu taanan seeraan nama gaafachiisa jechuudha. Seera yakkaan si gaafachiisuu danda'a. Seera hariiroo hawaasaatiin si gaafachiisuu danda'a. Seera yakkaatiin darbeeyyuu numaayyuu malaammaltummaa keessa gala jechuudha. Yakkoonni malaammaltummaadha. Labsii lakkoofsa 831, 831 muraa 2007 bahaniin yakkoota baay'ee nama adabsiisanii jechuudha. Yakkoota kanarraa of eeguun, hawaasni dhimmi kun isaan qunnamelleen, nagaheen ala yoo irraa kan sassaaban ta'e, nagahee mata duree tokkoof baheen mata duree wal jala jijjiiranii dhimma tokko kan irratti sassaaban yoo ta'e, qaamolee seeraa, waajjira poolisiidha, manneen abbaa alangaatti eeruu galfatanii, ragaa qaban san sassaabbatanii, qaamota gocha kanarratti bobbahan seeratti dhiyeessuun dirqama ta'a jechuudha. Galatooma. Ayyee, ulfaadhaa, isinillee ulfaadha.